Kun faayidaa guddaa kan kana jechuudha. Nu keessaas akkasuma. Nu keessa waan uumaa takkaa jira, kannaa takkaa jira, ka wajjiin uumamnu. Kannaa san baasuuf rakkina adda addaa keessa dabaruu qabna. Bu'aa ba'ii adda addaa keessa dabaruu qabna. San maal jaama? Qashiiraa. Jiruun nu qashiiru jirti. Jiruun hagam takka rakkina ba'attaa si qashiiru jirti. Jiruun hagam takka kaayyoo san bakkaan geestaa gufuu adda addaas dura darbitee si qashiirti. Qashiiramtee yoo baate, as keessaa yoo baaste malee, waan uumamteef san baastee yookaan waan gaarii takka addunyaa irratti hojjechuu hin dandeessu. Illee barumsa takkaffaa. Barumsa lammadaa qalama goggogaa kanarraa nuuf kennu, nuti ilma namaati. Hogguu waan takka daleenu ni dogoggorra. Qalama kanaan gizee katabnu kalaxa faa malla. Qubee irraanfatuu malla. Qubee irra kuchiisuu faa malla. Dubbachiistuu waa hedduu wal bira dabarsuu malla. Saniif maal godhan? Gizee qalama kana uuman gubbarratti haayixuu kaayan. Hogguu kalaxa goote, dogoggora keessa seente, kanaas si jira, hin yaaddawini, kanaan haqii sirreeffadhu jedhan. Jireenya keessas akkasuma jechuudha. Balleessuu malla, waa balleessuu malla, fashaluu malla, bakka takkatti miidhamuu malla, nama wajji wal dhabuu malla. Kalaxni hin uumamne jechuun ilma namaa taanee dogoggorri waan jiraati. Carraa garuu Rabbi nuu kennee jira. Borus sirreeffachuu dogoggora keenya. Carraa Rabbiin nuu kennee jira. Iftaan waan dogoggora kalee daleene san borus sirreessuu. Waan arraan tan nama badii goone offii gaafachuu, dhiifama gaafachuun hayxuu jaama jechuudha. Barumsa sadaffaa qalama kanarraa harkan. Qalama kana dingata yoo nu harka cabema, fakkeenyaaf kasaara jechuudha. Darbine jechuudha. Qalama reefu fayyaa san cabe nu harkatti. Cabe, khalaas. Fashalle jechuudha. Darbuu qabna qalama kana. Faayidaan hin oolu yoo qalamni kun cabe nu harkatti. Ni oola faayidarra. Inumaa akka habba lama ta'a jechuudha. Akkamitti jennaan, ammaas garagalchinee bakka cabe saniin yoo qashiirre irraa sorleessine, muka gubbaa san maal ta'a jechuudha? Bakka kanaa haa katabnu dhufaa jechuudha. Ammaas katabnu bakka kanaa katabnu. Jireenya keessattis akkasuma, yoo kufte, fatanaa haa ta'u, qormaata haa ta'u, wanta hariiroo haa taatu, yoo fashalte hariiroo takka irratti, kasaare namummarraa beettee abdiin muratin, lafaa ka'i. Carraa biraa jira, lafaa ka'i. Filannaa biraa jira, lafaa ka'i, socho'i, jireenya kee sirreessi. Tanaan isin dhaamuu fadha. Bakkuma beerumsa qalama kanarraa isin biraan gahuu fadhu ittiin dalagatuuf yaalii godha. Galatooma.